Kottu mee. Dhufe ayyee. Maal godhu jirta ati hoo? Meeshaan ni jira. Ijoolleen ganda kanaa ija si babbaafte? Wayi abba ija cufataniituma deeman. Yoo ija si babbaasan laal. Garta firaasha haadha isaaniitii miti kun. Ijaan dhaamsa. Abbaa maal haasoyta? Takka dhiirri ganda kanaa ol godhatanii na laalleyan. Ati dhalaa bareedduudha. Dhiirti takka sin dabartu niin beekaan. Kanaafuu siime nam takka kanas cinaa bebbee isaa miti. Saahibban isaa cufaantuma sababa isaatti. Rakki abbaa rakkoon hin jiru. Anaa lubbuu xiyya tanaaf dalagaa baase. Bareedduu akka ta'etti tana dhaluun eegumsi sii nama dhiba. Odoon akka intala abdootti fungaa si dhale diila kana daambee nan kaasu waa takkan sodaadhu. Abbaa fokkottuunis bara abbaaf bareedduma. Ammoo namni hin sodaadhu anni beektaa gurbaa arma gadii takka. Kumsaa kajaaniin itti gaafatamaa dhimma mudhii gadii san isa saniin sodaadha. Siimi'an deemee amma darsa kee dhiqi. Ba ca da. Gandhi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Faade, ummaan tee eessa kutte? Mana barnootaa ijoollee galmeessuu kutte. Hai, ati hoo hin galmoofne? Ture mal eegaan galmaa'e amma mal kutaa takkaan seene. Tole, hoggaa barnoota kee fixxe maal ta'uu barbaadda? An akkiin ta'uu fedhu akka Dooktar Abiyyiitiin biyya bulchuu fedha. Akka Dooktar Abiyyi maaliif ta'uu feeta? Akkuma isaatti bulchaa biyyaa ta'u. Haadhatii gaagguwaan bilbiluuf bilbilisii cufaadha. Silaattiin haajamee ture. Mee bilqiisaa biraan bilbila haa. Bilbila gumee kanti bilbileen kaaftu maal akka taate hin beekne. Mee ilaala. Hello? Siin dhaga'a. Anis akka gaariitti si dhaga'a. Garuu akki kun gaaruma? Maaliin balleesse hoo? Hay maaliin balleesse naan jettaa? Bilbila kana meeqaan si cafaqee cafaqe. Moonaa dhufee sii kaasa. Yaaboo dhiifama. Mooraa keessaan ture. Ammaa akka tasaa hogguun ol seene bilbila iyyuu harkinaa hin kaase. Duuba amma akkami? Niin dhufa moo niin tura? Yaaboo xiqqoo naaf obsi. Abbaan xiyyaara mooraa keessaa ispoortii dalagu jira. Hogguu inni deeme anaas sii bilbila. Abbaan kee maal ta'e har'a? Duraan salaata subii booda ispoortii dalagee sa'aa takkatti warra yeroodhaan karaa hojii seenu har'a dhiiroo maal dhagee? Dhiyoo kana namaa waa himeefiinsaa akkanuma shakkii ija keessa na laala. Hayyee siin eega. Garuu gaara BJ na fardeesse har'a akkaan si bira dhufu ni beektaami. Ee laal xiqquma naaf obsi siifin bilbila. Hayyee. Bishaan ayyaan dhugaa garaa if qabbaneessi. Garuu bishaan ayyaan jennaan wayii na yaadachiifte. Dhiiroo maali wanni yaadatte? Namni nyaata nyaatu, ka barcaa taa'u, ka imaltuu deemu. Walumaa galattuu dukkaana hunda hoggaa dheexe bishaanuma ayyaanu namni bishaanuma ayyaan kana dhugaa. Iccitiin isaa maali yaaboo? Hayi iccitii kanan beektuufi? Lakkii numaan beekaa gaafumaafis si gaafadhee bara. Bishaan ayyaan hoggaa bitattu galiinsaa hangi takka masgidaaf gala. Hayyee. Irra guddaa warri achi keessa hojjetus ijoollee teenya. Hayyee. Walumaa galattuu uummata keenya gargaaraa jira. Tanaaf namni irra guddaan dhuga. Fannoo ajaa'ibaan naa himte. Ammaan tanaaf fuula kiyya dura bishaan ayyaani jira. Sanumaan dhuga haa. Hayyee nageetti. Si bira dhufuuf hin deemaa maali nageenyaan jechuun? Hayyee tole. Dafeete siyaamaa afaanaan jechuu qabda malee. Tole hayyee. Haaya abbaan sii manaa keessa jiraaf kamitti akkana yaamtu kaasii beeka. Alaa waamee xiqqaan dhagaya. Mana keessa bikka meeqa keessa dubbiin tana dhugaa ta'uu mini ilaala. Intala ta'e dardara hedduu barbaada naan jaan. Mi'a irra dardaruma isiin mana keessa fiddu san taa'eetiin dalagaa tiyya dhiisee as taa'ee eeggadha. Harawaan cadheetiin. Rabbiin beektaa gurra lama wanni si kenneef akka ati namni hoggaa waa sitti hime gurra takka qofaan dhaggeeffattu osoo hin taane kan nama lammeessaa sanis gurra kaaniin dhaggeeffattee ichi booda murtii akka kennituufi. Maal jechuu keeti? Wanni niin jechuu barbaade waan biraa osoo hin taane dubbii namaa dhageessee naan loluu hin qabdu anaas dhaggeeffadhu siin jechuu fedheeti bara. Haa amma an siin hin lole si gaafachuutti hin jiru. Beektaa maal seete ani dhugaan siin jaa dhugaa keessa kiyyaa namni niin itti himadhu waan hin barbaadus irraa harkadhatuma qofa waan ta'eef jecha dhugumaan siin jaan si kijibeetis hin beeku. Ni gaadhaaf an dila kana hunda si waywaachisuun feene. Ati tun siif hin galtu maal jee akkaan si himus hin beeku. Ulaala dha'u jiran isa. Abbaa kiyyaa. Abbaa kiyyatu hin dha'u. Haa abbaan kiyya dalagaatii manaan hin jenneeti. Duraan ganamaan deema. Wayi mashaqaa antanaan dura kabata seeneetiin ukkaamame arraboota kabata seenu ani bakka biraan ani malee. Hayi hayi. Dafi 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 ani amma kabata seenuu hin danda'uti. Dafi bootaan haa jijjiiri bakkaan itti dhokadhee boo. Mee isaan seena? Eessa eessa? Asii yoo nu dhufe hoo? Eessaan baana? Kat bakka kat kat kat. Abbaa malee eenyu akkanatti akka dhadhee qasa mana kana. Inni hin jirreefin akka dadhawa malee silaa dhukkee nu kaasa gaffeeti. Ati. Anaa bala. Yaa Rabbi. Taraa dabrees kabataan seene. Arraa sagaraan seene kunoo cincaa keessa. Sagaruma akkana cincooytu takka arkeen beeku. Dhuffa! Hay teeknooloojiin guddattee jirti namni sagaraa waayirlasaan fayyadama jennaan isaan daayirektii boola laal. Boola daayirektii. Wayi abbaan isii dhufe moo hin dhufne eenyu kun yaaboo? Eenyu kun? Obboleessa moo ilmaateeraati? Wayi nama ta'e hin beeku. Haa? Ilmaateeraa ta'uu hin dhabu yaaboo. Wayi akkamittiin baha cincaa kana keessaa uffa jaanna fixxee. Ha! Funyaan nama daawee nama muramuu deema. Wayi. Garuu akka duraanitti saffu jettee kaatiin irraa hin banne maaltu akkas si dhibeessee hoo? Haa ati dhufa jeetiin tottolfachuu jira haa. Intala dhalaatii fi aarri hara bahuun hin dhabuu baanan sanii. Dhuguma kiyyaan si hima. Siif jechuma malee wanni biroo takka hin jiru. Galatoomi naacha tottolfachuu keetiif. Garuu qabeenyi dilli kun dachii teessanii fi mana kanaa fi akkanatti hojiileen dilli akkanatti lafatti haafuu jirtu kun nama dalagu dhabiinsarraayi. Abbaan kee sila hariifate qabeenya kee kana hunda na dhaalchisa ture. Waa'ee kanarra yoon isaa wal mareedde akkam si fakkaataati? Ati haasoo qabda boo. Akkam? Obboleessan qabdu bilkii isaanii moo hojjeta bulkeetaati? Lakkii isallee soo yaaboo. Afuulli isaa naa mul'atu eenyu akka ta'e hin beeku. Garuu gama duubaa kanaan namaan beekuunsaa. Bilkiisaa ajaan na bittee koon na baase kaa. Ammoo isaa dhufeensaa. Wallaahi wabillaahi harki kun harka abbaa keetii ta'uu hin dhabu. Alla mashaqqaa alla mana qabattee. Mashaqqaa maali? Takkoota maali? Ay tanumaan baana lakki dhisi. Duuba kottu nu kaasi kan maasiin baana. Maaluma mana keessa akkana turuun kun makiina tolchu jirti moo maali? Bilqiisaan baana. Mana xiqqaa sana keessa eenyu jira? Isa asuma si geessa. Arraanumaaf godhee bara kana hunda. Qoy hoo as keessa seen asuma keessa seen. Aboo duuniyaa keessa akkamittiin seenaa akkamii yaadda bikka biraan haaraati kaa. Bikki biroo hin jiru hundinuu cuccufaadha hoo asuma keessa seen. Wayii arruma mashaqqaan na qabattee haa duuniyaa keessaa seenaa. Maali dila kana mana keessa turuun maali hoo? Maali dila kana mana keessa turuun? Abbaa wayin dalagu jira. Dilaan iyyuu kanan dhageessu. Wayin dalagu jira. Maalumaan jee. Heerfoona gurraa qabda moo harka gurra reef keessa? Siime waan akkanaa lamuutti deebi'iti. Bilqiisa. Abba. Maali meeshaan as kaa'u kunoo? Alla abba amaanaadha. Nama as kaayate keessummaa. Meeshaa namaa as hin kaayi waan keessa jiru odoo hin beekne. Mee qibaneetiin ilaala. Abbaa inni hin amaanaa namaati dhiisi dhiisi. Haa mee deemi. As naaf caa tana jala. Nin qamaati. Maaloo meeshaa namaa guyyuu as keessa. Waan cabu ta'uu isaa cabu. Jimaa kiyya asaas guyyuu hooloo tanarraa nyaachifti. Nurraa hiqime asirraan kaa waan cabu ta'uu isaa cabu. Yaawoo mukni kiyya kunis caayaadhaaf silaa bareeduma ture. Baala irraa fixate malee ah way bishaan dhaba. Haaya mee roobumaaniin afadha. Bilqiisa! Maaligaa kana turuun honnaaf hin siin jee hangaan sagaraa seenutti afuu baattee sii mi'an. Way alla kara sagaraa deema akkamiin ta'an? Way alla ka'umaan ta'a. Aboo maal gootaas keessa? Abbiyyee. Hoo? Abbicha meeshaati. Mucaa meeshaa qabu san kaayatte keessummaa san. Meeshaa anaa fidatee achi kaayeetiin. Duuba sagaraan tanaaf bishaan qabaatanan seentu. Tunuu urgeetuudha bar seene amma fayyadame. Haya. Filattee? Fitadhe. Haya meeshaan sun ta'e. Tiyya tiyya. Haa fudhadhu. Booni dhufaata wanni. Adeero. Maal jette? Awwa kootu hojii qabii dhiifama. Kootu. Siin gargaara. Alla akkamiin ta'a? Way waan wakkala ulfaatu. Meeshuma isaatiin maaltu akkana ulfaate jaasa? Tun dubbiin dubbii birooti. Naan galle. Way mana way nu ulfaata. Way rabbi na baase. Si qofa rabbi baase. Anis rabbiin na baasee barriyaa saahiba kiyya. Hay caccabsaa. Maal jette malkaa milkii? Hay maaltu as si fide? Maaltu si fide naan jettaa waan si fideen na fide? Ati hoggayyuu bakkumaan an ijjadhe ijjattaasa. Hay afaan guuttattee akkana jettaa yeroo hunda sumaaniif jalaa dadhabee ho'ani. Na dura dhufte hoona booda. Adeeroo anaa fi ati walqixa dhufne mooraa tana keessa walqixa. Dhaabumee hangaana sagaraa keessa ukkaamamee taa'u ati duuniyaa tana keessa. Akkam akkaan si toofeeta silaa. Ahoo warri isaanii adeeroo laal warra akkanatti ilkeen nama nyaatirra hin deemine. Anas keessa yoon hin seenne arra bara bishaan na fuudhee naan kuta jechuudha hanga nan beektu ati. Ati kiyyaa if kabajamoo fi kabaja. Maaliin if kabaja? If dura loluu maaliif akkana jaalattaati? Ati namumaan an jaaladhu malee nama biraa takka. Tadheen gaddaa si dhiise ammas moo? Bilqiisaati. Mee na dhagee. An saba malee ammaan tana kottu as taa'e isiin hin jenne. Takka anis hojii tiyya dhiisee as ooleen beeku. Arrammoo sababaan itti ooleen qaba. Dhugumattuu abba maaliif akka as oolte naaf hin galle? Intalti tee dhiira heddummaatti ja'anii natti haasawan. Mixirqishoo akkas taate garuu immoo an haasoo namaan dhage'u. Atuu akka haasoo namaan dhageenye akka gaariitti hin beekaa abba. Amma immoo wanni si himu intalti dhalaa takka kabajaan siidhaa waa lama lameen tam yoo naan jette qofa siitii fi qofla siiti kabajaan si guddaan. Abba silaa guyyuu akkanumatti finna qabdee na wajjin haasoyitee na gorsite jijjiirama guddaan fida ture. Yeroo ammaatti waa lamaan guddachuu qabna. Lameeni takka diinagdee hin guddannee talammadaa barnootaan guddannee addunyatti dabalamuudha. Galatoomi abbaa. Anis daldalaadha. Diinagdeen jabaadha. Atis barnootaan naa jabaadhu. Naa cimi yaa intala tiyya. Na boonsi. Ifis boonsi. Galatoomi abbaa. Aboo kiyya atillee hin jetteetti harkanatti ol kakaaftaa sana? Dhugaan siin jaarralaa ilkee teetirraa ceekuu yoon hin cabsine namaa miti. Ati tiitu ilkee teetirraa ceekuu hin cabsa. Wallaahi wabillee hanqaaqii keetii makiinaa guutuun dhiyeessi gadi saa jira. Ati jechuun bar nama poolisaa nama birraa dhorku bar hin beektu. Amma maali sila rakkoon ta'e? Naga dhiista moo naga hin dhiiftu? Si gadi hin dhiisu. Maaliif si gadhiisa? Hai maal taate qeeroo? Kana kaa jazbaa bakkuma namni deddeemu malee hin deddeemu naga dhiisi mucaa. Iftuu lololaa bar kun gaddaafaa ta'uu deema solloqaa ish. Dhugaan siin jaalarra. Haa takka ishee. Mee dhaabbadhaa. Aboon irraa dhaabbadhu ish. Mee tasgabbaa'ame. Gaarii gaarii si goggodaa. Nama jiree amma dubbadhu. Mee tasgabbaa'ame kutakka. Haay if dura lololiin gaa waan ifii balleessitti if dura lololiin. Aboon haala. Mee dhaabbame. Mee tasgabbaa. Mee maalirra wal lolu jirtan jee isin gaafadhu isin lamaanuu. Waan irra wal lolu jirtan niin beeka. Waan faayidaa takka hin qabneet irra wal lolu jirtan. Aboo dooniyaa keessaa baatee mee firraa dheerukkee. Boo ati xiyyaa. Laal mizaana hantuuta takkaatuun taatu michi jeerii balaa. Aboo silaa mizaana ta'een dooniyaa kana keessa awwaala maallaa isaa tana. Ish. Kaabaa kibbaan bahaaf dhiyaan tokko ta'anii sa'a wal dhageenii wal jala deeman kanatti waan faayidaa hin qabnetti isin wal loluun kun isinirraa gaariidha. Qeeroo akka keessanii tana qeeroo biraa warri maqaa arrabsiisu. Qeeroon nuti beeknu tan nama wal lolte wali araarsitu. Rakkinni hoggaa jiraate rakkina san kan furuudhaaf furmaata taatu malee qeeroo ifiif wal loltee biyyaas jeeqxu miti. Qaanfadhaa kun isinirraa qaanyii guddaadha. Saree wal loltu waraabessa ofirraan dhorkitu jette Oromoon. Atis taatu barnoota kee addaan murtee akkanuma teessee dhakaa uwwisu jirta. Amata meeqa? Muree kursii dhakaa fi kana uwwisu ganda keessa taa'e. Amma gaasiin naa himu jiraani dhaabi jee naa soosaa. Atoo. Ani maali? Yoo kiyyaa eebbifamteen soo. Amma bar beeksisa takka dorgomeetiin amma gaa dalagaa eegaluuf hin deema xiqqoo booda. Hanga yoon beeksisa eegaa oolta. Hai hojii uummachuu wanti jaan takka ni jirti. Hojii uummachuu qabda. Mee fakkeenya fudhadhaa. Qeeroo Awwadaayii fi Taharar Birraa fi Idris fa'a waldaya bareentoo ijaaranii ifiifis gurmaawanii lubbuu isaanii irra dabaranii namaafillee gargaarsa tahaa jiran. Uummata karaa kana osoo agartanii mee isin ammaan tana sa'aa kana keessatti asitti wal jeequun kun maaliif barbaachisa? Isaan abbootii qabeenyaa gurguddaa cinaa jira beektaa akka isaan ijaaramanii akkanatti sadarkaa kana gahan ka godhe isaani beektaa Amiir Idrisii fi Maamad Saalaa isaan hedduu qeeroo gargaaru jiran beektaa nutis akkanatti abbootii qabeenyaa nu gargaaru. Aboo sanii miti amma wanni guddaan yaadanatti hojjiru maal ni beektaa? Amma gisee ol dheenee ilaallu abbootiin qabeenyaadhaa qeeroo gargaaru jiran qeeroo gargaaranii waan hundaanuu cinaa dhaabbachuu jiran garuu bakka hedduu irratti namni akkanaa kun hin jiru. Maaliif isaan irraa fakkeenyaan fudhannee gisee hedduu sammuu dhiyeessuu inni jiru kanaan? Nuti sossoo'uu qabna boo. Dhugaa keeti. Aboo galatoomi guddisnee si galateeffanna. Dhiifama garuu yoon irraa artees. Caccabsaa aboo ani garaanti siin oduun qabu dhiifama naa godhi bakka. Akkana kunoo qeeroo jechuun. Maal likkitti salaam jee kaa'oo. Mawaaran ta'aa. Mee waliin marama. Aboo oomfi gaa'ii. Gisee itti barame saayiba kiyyaa warni hin jaada gisee itti barame garuu lafeen na dira jeeti. Nan dirin gaasuuta. Teetis daranii boos nufa. Aboo ati hedduu si galateeffanna gaa'oo. Galatoomi atis. Ayee galatoomaa isin. Obboleettii akkanaa qabaachuun gaariidha. Ayee. Reefu barra mana dhufeetiin si dhabe. Dhageetiin jira akka dhuftee na dhabde. Ee barre. Liqii barbaada dhufteemi? Liqiillee akkasi dheerattu osoo hin taane liqii guyyaa 2 fi 3 keessatti deebitu ni jiraami. Sanumaaf. Dalagadhu harka du'i. Dalagadhee fanii Dhaabbatu haa hojii ana. Dhaabbu haasa. Kimiyaa. Firaadha dooniyaa. Galatoomi galatoomi obboleettii waan hedduu nu yaadachiiftee guddisnee si galateeffanna. Hin kokofli namni waan biraa sa'a. Caalaa keenya maal akka maraataatti daawwachaa kofalu jirta? Yaa caaltuu teenya diraamaa afaan Oromooti kan ilaalu jiru kottu taa'imee ilaalime. Wayi diraamaa afaan Oromoo diraamaa afaan Oromoo akkamitti argachuu dandeessi? Diraamaa afaan Oromoo argachuudhaaf dura YouTube banteeti. Haaya sanboodoo. Dirree Wood irra barreessita. Ittiin barreessa haaya sanboodoo. Irra barreessite. Subscribe hajjoo kana sii fida agartee miti laa? Sanuma Gizee xuyite qaxxita fiilmii afaan Oromootiif baacoolee adda addaa sii fide jechuudha. Hanga ammaa kaalagaatiin afaan banee ilaaluu ture. Niin gowwoomne. Har'aan booda Dirreewud banee subscribe godhee diraamaa afaan Oromoo ilaala. Ana qofaa mitillee akka hiriyoonni kiyya hundi Dirreewud ilaalanii subscribe akka godhan isaan hunda ittiin hima. Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Boorana bareentoo yaalmaan Oromtichaa rakkoo teenyaa hiikuuf tokkummaa qorichaa hawaasni wal taa'ee gamtaan lafa ka'ee karaa qaxxaamuraan rakkoo jalaa ba'ee tokkummaa Oromoon tokkummaa tokkummaa Oromoon tokkummaa tokkummaa Oromoon tokkummaa tokkummaa furmaanni tokkummaa. Kutaa fi naannoo.